Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya akkam ooltanii? Our today's presentation starts from the 4.2. It says the main feature of the middle age jedha jechuudha. Egaa nagaan keenya bakka jirtan hundumatti isiniif haa baay'atu jecha YouTube chaanaalii Urjii Dambidolloo kanarraati sabskraayibii, follow, sheerii keessaniin nu bira dhaabbadhaa isiniin jenna. Egaa amaloota ijoo bara giddu galeessaa yookaas main feature of the middle age kan jedhu kana wajjin ilaalla jechuudha. Egaa the main feature of the middle age kana jalatti medieval Europe was feudal in its rural economy jedha jechuudha. Awurooppaanonni bara giddu galeessaa dinagdee baadiyyaa isaanii keessatti feudala turan jechuudha. Feudalism was a loosely organized system of rule in which powerful local lords divided their land holdings among lesser lords jedha jechuudha. Kana yommuu jennu egaa feudalismiin sirna bulchiinsaa laaftuu yookaas loosely organized system kan qindaa'e yookaas organized kan ta'e ture jechuudha. Innis egaa kan gooftoliin humna qaban yookaas olaanoo ta'anii lafa isaanii gooftolii xixiqqaa yookaas gooftolii warra xixiqqoo gidduutti qoodanidha jechuudha. Inni kan biraan immoo in exchange the lesser lords or vassals became loyal and gave service to the greater lords jedha jechuudha. Egaa jijjiirraa keessa yookaas in exchange gooftoliin xixiqqoon yookaas vaasaalotni amanamoo yookaas loyal ta'aniitu gooftaa guddichaaf tajaajila kennaa turan jechuudha. Kunis bara giddu galeessaa keessadha jechuudha. The time when feudalism developed varied from place to place and it is practice showed change over time jedha jechuudha. Kana yommuu jennu immoo egaa yeroon itti feudalismiin kun yookaas sirni laaftuun sirni bulchiinsaa laafaan qindaa'e kun yookaas feudalismiin kun yookaas sirna abbaa lafaa yeroo inni qindaa'e kun bakkaa gara bakkaatti vaariid yookaas cheenjidi kan ta'e yookaas garaagara kan ta'edha jechuudha. Innis shaakalli isaa kunis jijjiirama kan ibsedha jechuudha yeroo baay'ee dheeraa keessatti yookaas jijjiirama kan fidedha jechuudha. For instance, it developed as early as the 4th century AD, 4th century in the some parts of the Roman Empire jedha jechuudha. Where we can see dependent peasants called colony jedha jechuudha. Asirratti egaa wanti nuti beekuu qabnu koloniidha jechuudha. Kolonii warri jedhaman kun dependent peasants warri jedhaman jechuudha yookaas qonnaan bultoota hirkatoo kan turantu jira jechuudha. Egaa yeroon feudalismii kun bakkaa bakkatti garagara jenneerra. Kutaalee feudalismiin kun egaa kutaalee kanneen akka Raamaan kana keessatti impaayera Raamaan kana keessatti jaarraa arfaffaarraa eegalee kan inni guddatedha yookaas kan inni babal'atedha jechuudha. Kunis bakka nuti qonnaan bultoota yookaas qonnaan bultoota hirkatoo yookaas dippendaant piizantis kan jennu kolonii kanneen jedhaman itti arguu dandeenyudha jechuudha. Kolonii kanneen jedhaman egaa dipendant peasants kan jennu ta'uu isaanii beekuun keenya gaariidha jechuudha. Kolonii kanneen jennu kun serfidaamii yookaas bara giddu galeessaa warra serfis jedhamanii beekamanii wajjin kan wal fakkaatanidha jechuudha. Sababni isaa kolonii kan jennu kun tajaajila yookaas humna isaaniitiif utuu gatiin hin kaffalaminiif aanpeedii ta'anii kan gooftaa lafaa isaaniitiif yookaas laandilordii sana kan hojjetanidha jechuudha. They were not slaves but gave labor service to their landlords and could not leave their landlords land jedha jechuudha. Egaa kolonii kanneen jennu kun sileevii miti yookaas garboota miti but gave labor service to their landlords yookaas gooftolii lafaa isaaniitiifitu tajaajila humnaa yookaas tajaajila humna isaaniitiin kennuuf jechuudha. Akkasumallee could not leave their landlords land jedha jechuudha. Lafa gooftolii lafaa isaanii kanas immoo liif gochuu hin danda'an jechuudha yookaas gadhiisanii deemuu hin danda'an jechuudha. Inni kan biraanii this was egaa laandilordii isaanii sana gadhiisanii deemuu hin danda'an jenneerra. This was very similar to the self lords relationship of the middle age jedha jechuudha. Egaa
wanti amma jennu kuni yookaas kolonii warroonni jennu kun hariiroo self-lordii bara giddu galeessaa yookaas kan miidileejii wajjiniin baay'ee wal fakkaataadha jechuudha. Self-lordiin kuni bara giddu galeessaa sana keessa warroota gooftoliidhaaf akkuma kana garbicha ta'anii hojjechaa turanidha jechuudha. Dhibba keessaa dhibba garbicha jechuus immoo hin dandeenyu jechuudha. By contrast in much of Central and Eastern Europe, serfdom started later in the Western Europe, but it became more common and harsher and lasted longer jedha jechuudha. Egaa kana yommuu jennu immoo faallaa kanaatiin yookaas in contrast Awurooppaa bahaa fi giddu galeessaa baay'ee keessatti akka Awurooppaa dhiyaa yookaan akka Awurooppaa dhiyaa keessatti jalqabe sana miti jechuudha. Caalaatti serfidamii yookaas hojiin serfii kuni boodarra jalqabe jechuudha. Warra serfidam started later than in Western Europe jedhe jechuudha. Western Europe kana keessatti boodarra kan inni jalqabedha jechuudha. Egaa haa ta'u iyyuu malee immoo boodarra haa jalqabu iyyuu malee caalaatti beekamaa ta'e yookaas more common ta'e jechuudha. Inda keessumatti iyyuu immoo yeroo dheeraadhaaf turuu kan danda'edha jechuudha. Yookaas itti lasted longer yookaas yeroo dheeraadhaaf turuu danda'e jechuudha. Inni kan biraan in Russia serfdom existed until 1861 when it was abolished jedhe jechuudha. Egaa Raashiyaa keessatti immoo amma bara 1861tti kan inni ture jechuudha. Yookaas serfidamiin kun haalli serfootaa kun yookaas hojiinsi warra serfii kun Raashiyaa keessatti amma bara 1861tti kan turedha. Achuma keessas immoo abolished ta'e yookaas ahatuleed ta'e yookaas dhabame jechuudha. Amma bara 1861tti ture yeroo sana dhabame jechuudha. Under the medieval rural feudal economy, a lord had a manor or several manors jedhe jechuudha. Egaa kun immoo yerootti maanorii baay'ee qabaachuu akka isaan danda'anidha jechuudha. Dinagdee feudaalaa baadiyyaa bara giddu galeessaa keessatti egaa yookaas achi jalatti gooftaan tokko maanorii yookaas maanoroota yookaan lafa qabeenyaa gooftaa ta'e kanaa hedduu qabaachuu danda'a jechuudha. Yookaas daanga'aa miti jechuudha. Gooftaan tokko maanorii yookaan several maanorii qabaachuu danda'a jechuudha. The manor or lord's estate was at the center of medieval European economy jedhe jechuudha. Egaa maanoriin yookaas qabeenyi gooftaa yookaan lord's estate kan jennu property of the lord kan jennu kuni handhuura dinagdee Awurooppaa bara giddu galeessaa ture jechuudha. Handhuura dinagdee Awurooppaa bara giddu galeessaa kan ture egaa maanorii kana yookaan lafa warri serfii yookaan serfis kan jennu kun irratti hojjetan yookaas qabeenya gooftichaa kan ta'edha jechuudha. Innis handhuura yookaas hundee yookaan handhuuruma dinagdee Awurooppaa bara giddu galeessaa ture jechuudha. It was self-sufficient in that a manor produced almost everything needed by its people jedhe jechuudha. Kana yommuu jennus egaa kana keessatti egaa ofiin of danda'ee ture jechuudha. Yookaan self-sufficient ta'ee ture jechuudha. Yeroo baay'ee maanoriin akka uummanni isaa barbaadanitti waan hundumaa oomishuudhaaf danda'e jechuudha. Waan hundumaayyuu everything produced everything by its people as needed by its people yookaas akka uummata isaa irraa barbaadetti produced gochaa kan turedha jechuudha. Yookaas maanoriin kun sirriitti kan irratti hojjetamaa ture jechuudha. Inni kan biraan egaa the manor covered most of Europe during the Middle Ages jedhe jechuudha. Egaa maanorootni yookaas the manors kan jennu kun bara giddu galeessaa kana keessa egaa Awurooppaanota
irra caalaalumatti iyyuu Awurooppaanota uwwisan yookaas kavardi godhan jechuudha bara giddu galeessaa kana keessa. Peasants lived and the peasants lived and worked on manor jedhe jechuudha. Kana yommuu jennu immoo warri qonnaan bultootaa suni maanorii sanarra jiraatu yookaas lived on it and akkasumallee irratti hojii hojjetu yookaas worked on the manor jedhe jechuudha. Maanoriin kun egaa lafa gooftolee akka inni ta'e dubbannee jirra jechuudha. Most of them were surface. Most of them yookaan baay'een isaanii immoo serfoota yookaas garbichatti kan dhiyaatanidha jechuudha. Garbootas immoo jechuudhaaf hin dandeenyu yookaas maanorii sanarraa kan hojjetan suni piizaantisiin kun yookaas qonnaan bultootni kun egaa qonnaan bultoota noormaalii kan ofii isaaniitiif hojii hojjetatan utuu hin taane kan wanti isaan hojjetatan hundumtinuu gooftaa isaaniitiif galudha jechuudha. The surface belonged to the Lord and they could not leave the manor without his permission jedhe jechuudha. Serfoonni kun egaa kan isaan belonged godhanii loordiidha jechuudha. Kan isaan ibsan kun kan isaan qabeenya mootummaa yookaas qabeenya gooftaa isaanii sana kan ibsanidha jechuudha. And they could not leave the manor without his permission. Manor yookaas Lord's estate yookaas qabeenya mootummaa sana yookaas lafa inni irratti hojii hojjetu sana hiyyama Lord sanaatiin ala yookaas without his permission they cannot be lived from it yookaas iddoo isaa irraa deemuun barbaadan hin danda'an jechuudha. If the manor was guaranteed to the new Lord, the surface went along with it jedhe jechuudha. Egaa maanoriin sun guaranteed to new Lord yookaas gooftaa kan biraadhaaf yookaas gooftaa haaraa kan biraadhaaf yoo guaranteed ta'e yookaas gifted yookaas ta'e gooftaa kan biraadhaaf yoo given ta'e yookaas kenname serfoonni yookaan warroonni maanorii sanarraa hojjetanis went along with it yookaas lafuma sanaa wajjiniintu gooftaa sanaaf kennamuu jechuudha. The Lord kept part of the manor under his own direct rule jedhe jechuudha. Egaa serfoonni kun egaa gooftaa isaaniitiif ni hojjetu. Gooftaama isaaniitiif kan hojjetan yoo ta'an iyyuu egaa yoo maanoriin sun nama kan biraadhaaf kenname duukaa kennamu jenne gooftaan suni kutaalee maanorii sanaa bulchiinsa kallattii yookaas daayirekti kontiroolii ofiisaatii jalatti kan inni eegaa turedha jechuudha. Yookaas maanorii sana daayirekti kontiroolii isaa jala galtee teessi jechuudha lafti suni. This land was called Demesne and was cultivated for the Lord by the unpaid compulsory labor of his service jedhe jechuudha. Compulsory yookaas obligatory kan jennu sun jechuudha. Lafti kallattiidhaan yookaas kallattiidhaan harka gooftichaa jalatti kan eegamtee turte suni Demesnii jedhamti jechuudha. Akkasumas kan isheen ittiin misoomtes yookaas kan isheen ittiin cultivated taate humni hojjetoota isaatii yookaas kan serfootaa suni utuu wanti tokkoyyuu hin kaffalaminiif gooftichaaf misoomti jechuudha. Humni namoota wanta sana irratti hojii hojjetanii maanorii sana yookaas qaama lafaa Demesnii jedhamtu sana kan hojjetan suni toluma hojjetuuf jechuudha. Compulsory labor yookaas humnaan dirqisiifamaniiti malee kan qarshiidhaan itti bitataman miti jechuudha. Peasants also paid feudal dues in kinds like cheese, eggs, clothes, honey and etc. or in cash to the Lord jedhe jechuudha. Peasantotni yookaas akkasuma egaa qonnaan bultootni kaffaltiiwwan yookaas dues kan jennu yookaas fees kan jennu kaffaltii fiiwudaalaa kanneen akka hanqaaquu yookaas kan jennu huccuu kiloos kan jennu damma yookaas hanii kan jennuu fi kan kana fakkaatanii maallaqatti jijjiiruudhaanitu gooftaa isaanii kanaaf kaffalu jechuudha. Isuma biratti iyyuu kaffaltii kanatu gooftaa isaanii kanaaf kaffalu jechuudha. Besides, peasants paid fees when they used the Lord's wine press, flour mills and the baking oven jedhe jechuudha. Egaa kanatti dabalee iyyuu immoo qonnaan bultootni yommuu wayinii fakkeenyaaf wayin pirees kan jennu daakuu
wantoota akka warshaa keessatti daakamanii ba'anii kanaafi ho'istoota yookaas beeking oven kan jennu egaa wantoota garaagaraa jira. Kana yommuu kan mootummaa kanatti fayyadamanii kaffaltii yookaas fees kan jennu yookaas dius kan jennu kanatu mootii sanaaf kaffalu jechuudha. Yookaas tola hin fayyadaman jechuudha. They also repaired his fences yookaas fences roads and bridges jechuudha. Egaa isaan kuni yookaas warri sarfii kuni repaired yookaas maintained godhan maaloo kan jedhuuf immoo fences yookaas kellaawwan yookaas dallaawwan mootummaan yookaas loordiin sun ijaare repaired godhu yookaas hin suphu roodii yookaas karaan hojjechiise yookaas ijaarsise riqicha yookaas biriij kan jennu kana wanta inni hojjisiise kanatu repaired godhu yookaas they maintained this all three things or fences, roads and bridges. A lord also had legal authority or jurisdiction over his service jedha jechuudha. Lordiin yookaas gooftaan sun egaa legal authority yookaas jurisdiction yookaan aangoo seerawaadhatu serfoota kanarratti qaba jechuudha. He or his agent could hear cases of crime and impose money fines as punishment or hang a serf in cases of serious crimes like murder jedha jechuudha. Egaa innumti yookaan gooftaan sun yookaan his agent yookaas bakka bu'oonni isaa yennaa dhimmoota tokko tokko dhaga'an dhimmoota yakka hojjechuu serfoota isaa kana yommuu dhaga'u birrii adabu jechuudha yookaas adabbii birriidhatu impoos irratti godhu jechuudha. Kanaanitu yakki isaanii kun dhiifamaaf ture yookaan immoo hang a serf in cases of serious crimes like murder. Egaa serious crime yookaas bad crimes kan jennu yookaan yakkawwan gurguddaa kanneen akka fakkeenyaaf murder yookaan ajjechaafaa yoo raawwatanii haangi ta'u yookaan hin fannifamu jechuudha. Kanas immoo utuu mootummaa bira naqin gooftaadhuma isaaniitu isaan fannisuu danda'a jechuudha. Why? Because the Lord had legal authority over his service jenneerra waan ta'eef jechuudha. Egaa inni kan biraan in return for their labor and other payments peasants were allowed to cultivate some of the land of the manor to support themselves and their families jedha jechuudha. Hojiiwwan tokko tokkoof darbeellee kaffaltiiwwan garagaraatiif jecha piizaantiin kun yookaas qonnaan bultootni kun allowed ta'an cultivate some of the land lafa baay'ee kana akka isaanii yookaas land of the manorii to support themselves and their families maatii isaaniitii fi ofii isaanii ittiin akka deeggaraniif darbee kaffaltiiwwan garagaraatiif hojii garagaraatiif akka isaanii lafa sanarra qotatan qote bultoota tokko tokkoof allowed ta'e yookaas hin eeyyamameef jechuudha. They were also given protection by their lords from raids or warfare jedha jechuudha. Egaa lordotni kun warri piizaantii kun yookaas qonnaan bultootni kun given protection by their lord mootii yookaas gooftaa isaanii kanaanitu eegamu jechuudha. Maalirraati? Raids or warfare jechuudha. Lolarraa hin eegamu akkasumallee weerararraa protectioniin karaama gooftaa isaanii kana yookaas lordii isaanii kana isaaniif kennama jechuudha. Achirraa walaba jechuudha isaan. Also they were not free to leave the manor without permission of the lord jedha jechuudha. They could not be forced of the manor jedha jechuudha. Egaa ta'us garuu yookaan also jennu maanorii sana gadhiisanii deemuudhaaf heyyama gooftaatiin ala bilisummaa kan qaban miti jechuudha. Yookaas they did not have free to leave the manor jechuudha. Yookaas maanorii sana gadhiisanii deemuudhaaf heyyama mootichaatiin ala hin danda'an jechuudha. Yookaas dirqama maanorii irraa ba'uu hin danda'an jechuudha. They could not be forced of manor. Humnaanii bakka sanarraa ba'anii sokkuu kan isaan danda'an miti jechuudha. The feudal society in medieval Europe was sharply divided into two classes jedha jechuudha.
The important issue is at this point. Egaa feudal society yookaas uummanni feudaalaa bara giddu galeessaa Awurooppaa keessaa kuni haala barbaachisaa hin taaneen yookaas haala sharply ta'enitu bakka lamatti yookaas two class kutaa lamatti qoodaman jechuudha. The privileged upper class consisting of kings, nobles, higher clergy and knights kan jedhaman jechuudha. Egaa uummanni yookaan hawaasni feudaalaa Awurooppaa bara giddu galeessaa kun bakka lamatti qoodaman jenneerraa kutaawwan olaanoo yookaan kutaa olaanoo yookaas upper classii warra privileged ta'an yookaas kutaa olaanoo kanneen mirga qaban kan jennu kuni innis kan inni of keessaa qabu consisting of nobles fa'aa kan jennu jechuudha. Fakkeenyaaf kan inni of keessaa qabu tokko mootota kingis kan jennu yookaas mootolee kan jennudha. Abbootii qabeenyaa yookaas noobelii kan jennus upper classii kan keessatti argamu. Abbootii amantii olaanoo fi loltoota fardaan lolanidha jechuudha. Kanneen kun maal keessatti qoodamu? Upper classii warra privileged ta'ani jechuudha. High clergy kan jennu abbootii amantii warra olaanoodha jechuudha. Kanneen kana kan of keessaa qabu high yookaas privileged upper classidha jechuudha. And the unprivileged lower class yookaan it was composed of the great mass of peasants or serfs jedhe jechuudha. Egaa kutaan gadii immoo yookaas gartuu gadaanoo mirga hin qabne yookaas unprivileged kan ta'an kun immoo garboota yookaan serfs kan jennuu fi qonnaan bultoota hammaan baay'ee ta'an yookaas great mass of the peasantii kan of keessatti qabatudha jechuudha. Warri kutaa gadii kun qonnaan bultootaa fi serfs yookaan warroota hojiin isaan hojjetan hundumtuu gooftaa isaaniitiif galu kanneen jennu kanadha jechuudha. Hierarchical positions in feudal society were determined by birth jedha jechuudha. Kun immoo maalidha yoo jenne ejjennoowwan kun yookaanis hierarchiin kun ejjennoowwan sadarkaan jiran kun yookaas hierarchical positioniin kun kanneen bara giddu galeessaa kun dhalootaan murtaa'u jechuudha. Fakkeenyaaf sarfii irraa dhalate namni ta'e sarfii gartuu warra sarfii sanatti dabalama jechuudha. Kan immoo higher clergy yookaas abbootii amantaa olaanoo irraa kan dhalates immoo privileged upper class sanatti dabalama jechuudha. Kanaafiyyuu determined by the birth kan jennuuf kanumaaf jechuudha. On top of the hierarchy was the king yookaas sadarkaa yookaas toora yookaan toora darajaa sanarratti kan sadarkaa olaanaa irra jiru on top yookaas sadarkaa olaanaa irratti kan argamu kingidha yookaas mootiidha jechuudha. Below the king stood the powerful lords who pledged allegiance and military service in return for the fiefs or plots of land guaranteed to them by him jedhe jechuudha. Kun immoo sadarkaa olaanaa irra kan jiru mootiidha jenneerra. Mootii jalatti immoo yookaan below the kings gooftota humna yookaan aangoo guutuu qaban kan jennu yookaas powerful people kan jennu kanneen amanamummaa fi tajaajila waraanaa waadaa galanii yookaan garbootaafis illee hojii kan kennan turan jechuudha. Warroonni mootii ta'anii hierarchii qabatan kun powerful warri jennu kuni tokko kan isaa ittiin beekamanii pledged allegiance yookaas amanamummaa kan qabanidha. Allegiance waadaallee kan seenanidha jechuudha tajaajila waraanaatiif. Hojiiwwan garaagaraa fiefsii yookaas warroota garee gadaantota kanaaf kan kennullee warroota powerful lords yookaas gooftolee aangoo qaban warra jedhaman kanadha jechuudha yookaas kingii ta'anii warra argaman kanadha. This relationship was called vassalage jedhama jechuudha. Egaa powerful lordii kan jennu kunii fi kingii gidduu hariiroon jiru kun vassalage jedhama jechuudha. It is a relationship between vassals or lesser lord and the upper yookaan great lord kan jennu kana gidduu kan jiru vassalage akkana ta'edha. Because
Because kings were weak, local lords or nobles assumed the function of the government within their territory jedha jechuudha. Kana yommuu jennu immoo sababa mootoleen dadhaboo turaniif yookaas sababa isaan weak ta'anii turanii fi gooftoliin naannoo yookaas abbootiin qabeenyaa yookaas noobel kan jennu tajaajila mootummaa kana assumed godhanii turan jechuudha. Daangaa isaanii kana keessatti tajaajila mootummaa kanatu qabatanii turan jechuudha. Daangaama sana keessatti jechuudha. Isaanis egaa tajaajila mootummaa kanneen isaan hojiirra oolchaa turan fakkeenyaaf they made laws, levied taxes, dispensed justice and waged war jedha jechuudha. Kun immoo maal jechuudha? Isaan kun yookaas warroonni amma jenne kun yookaas mootoleen naannoo kun seera baasan yookaas kan isaan made laws kan jennu kun seera baasuu isaaniiti jechuudha. Gibira kaffalchiisan yookaas levied taxes kan jennudha jechuudha. Haqa kennan akkasumallee waraana gaggeessan yookaas waged the war jechuudha. Dispensed or give the justice yookaas haqa kan kennan jechuudha. Tajaajilli mootummaa isaan qabatan yookaas assumed godhanii turanis isuma kana jechuudha. They governed people by their personal whim or desire jedha jechuudha. Desire kan jennu kun egaa fedhii olaanaa kan jennudha jechuudha. Fedhii dhuunfaatiin yookaas personal whim yookaas desire kanarraa kan ka'e uummata bulchaa turaniiru yookaas governed the people by the personal desire kan jennu kun kanadha jechuudha. The great lords guaranteed lands to the lesser lords who were their vassals but more numerous than them jedha jechuudha. Kun immoo maal jechuudha kan jennuufi gooftolee gurguddoon yookaas great lords kan jennu kuni gooftolee xixiqqaa yookaas warra vaasaaleejii jedhaman kanaaf lafa kennan jechuudha. Guaranteed yookaas given the lands to the vassals jedhama jechuudha. Isaanis kanneenuma vaasaalii isaanii ta'an jechuudha. Vaasaaliima isaanii kanneen ta'anidha. Garuu egaa isaan kun isaan caalmaa baay'ee turan jechuudha. Warri vaasaalii warri jennu kun yookaas mootolee xixiqqoon kun yookaas gooftolee xixiqqoon kun warra gireet loordii kanaa hin caalu jechuudha baay'inaan. Numerous than them jedha waan ta'eef jechuudha. In exchange for allegiance and military service. Jijjiirraa yookaan exchange tajaajila waraanaatiif illee amanamummaaf kan isaan amanamummaadhaaf kan isaan caalaa turanidha jechuudha. Allegiance yookaas amanamummaa tajaajila lolaatiif illee wal jijjiiraan akkani turedha jechuudha. Inni kan biraan the process could be repeated several times so that the lesser lords guarantee their fief to other nobles jedha jechuudha. Inni kun immoo could be repeated yookaan adeemsi kun egaa yeroo baay'ee kan inni irra deddeebi'amaa turedha yookaas repeated ta'e kan inni raawwatamaa ture jechuudha. Kanaaf gooftoliin xixiqqaan kun fiifii lafa isaanii abbootii qabeenyaa birootiif kennaniiru jechuudha. Warri the process could be repeated several times so that the lesser lords could guarantee their fief to other nobles yookaas abbootii qabeenyaa kan biraadhaafitu fiifii isaanii kana yookaas hojjettoota isaanii kana kennaafii turan jechuudha. Adeemsi kun irra deddeebiidhaan kan raawwatamaa turedha jechuudha. Let us see the hierarchical position of the medieval period, political and social hierarchy of medieval Europe jedha jechuudha. Inni kun immoo maal jechuudha? Hierarchy yookaas sadarkaalee hawaasummaatii fi siyaasaatiin bara giddugaleessaa keessa Awurooppaa keessatti akkaataa itti hierarchiin kun qoqqoodamaa turedha jechuudha. Upper class irra yookaas sadarkaa olaanoorra kan jiru egaa maalidha kan jedhuu fi pooppi badaa hin argamu waan ta'eef pooppii jechuu dandeenya jechuudha. Poop or charch kan jennutu jira jechuudha sadarkaa olaanaarra.
yookaan charchiidha jechuudha. Sadarkaa olaanaa kan jiran Phaaphaasota yookaan waldaa kiristaanaati jechuudha. Itti aansee moonaarkiidha jechuudha. Moonaarkii kan jennudha jechuudha. Isaan kun immoo warroottan aangoo qabu jechuudha. Warroota kaanirra yookaas yooma hamma pooppii sana ga'uudhaa baatan iyyuu moonaarkii kan jennu egaa supreme ruler yookaas highest ruler yookaan superior of others kan jennudha jechuudha. Warra kaan caalmaa kan highest ta'anidha yookaas olaanoo kan ta'anidha jechuudha. Itti aansee noobels kan jennudha jechuudha. Noobeliin kun immoo abbootii qabeenyaati jechuudha. Warra moonaarkiitti yookaan aangoodhaan warra olaanoo ta'an kanatti aanee kan jiru noobeliidha jechuudha. Itti aansee knights or vassals jira jechuudha. Gooftolee xixiqqoodha jechuudha warri kun immoo. Noobelii yommuu warroota abbootii qabeenyaa ta'anii knights yookaas waraanota kanneen farda sanaan deemanii fi yookaas waraana meeshaa ciccimaa hidhatuu fi vassals kan jennu immoo gooftolee xixiqqoodha jechuudha. Isaan kun immoo darajaa arfaffaa irratti warroota argamanidha. Inni kan biraan merchants, farmers and cavalries kan jedhu kun immoo warra sadarkaa shanaffaati jechuudha. Merchants yookaas daldaltoota, itti aansee farmers yookaas qonnaan bultoota akkasumallee cavalry yookaas loltootuma ta'anii warri kun immoo hamma warra naayitii kan hin geenyedha jechuudha sadarkaa kana keessatti. Inni kan biraan inni bottom of the hierarchy was peasants kan jennu small group or the lower group of farmers kan jennu yookaas peasantii kanneen jedhamanii yookaan serfs yookaas fiif kan jedhamantu jira jechuudha. Serfisii kan jennu kun egaa garbichas hin jedhaman garuu akka warra peasantii immoo wanta hojjetan kanarraa ofii isaaniitiis wanti isaan fudhatan hin jiru jechuudha. Peasantii irra yookaas serfis kan jennu kanarra warra peasantiitu irra caalmaa hamma ta'e tokko caalmaa qaba jechuudha. Warri kun egaa qoqqoodamiinsa isaanii kan bara giddu galeessaati jechuudha. Sadarkaa olaanaatti kan jiru maal jenne pooppiyoon kan charchiidha, itti aansee moonaarkiidha, itti aansee noobeliidha, itti aansee naayitiidha yookaas naayitii yookaan vaazaalsi kan jennudha. Itti aansee marchaantii, itti aansee marchaantii yookaan faarmers yookaas warroota kabaalarii jedhamanidha. Itti aanee immoo peasantis yookaas serfis kan jedhamanidha jechuudha. This is all about our today's presentation. Yeroo gaariin isiniif hawwaa amma walitti deebinutti nagaan nuuf turaa. Waan nu dhaggeeffattaniif immoo galatoomaa. Warreen viidiyoon kun isinitti tole immoo laayik sheer gochuudhaan kan nageenya biraan ga'uun keessan asumaan imaanaa isitti kan kennan ta'a. Nagaan turaa. Charlemagne also named Charles the Great spent much of his 46 years of reign fighting Muslims in Spain, Saxons in northern, Avars and Slavs in the east and Lombards in Italy jira jechuudha. Gara irraatti egaa waa'ee impeerarii yookaas Charlemagne kan dubbannee turre jechuudha. Charlemagne kun egaa irra deebiidhaan akka inni Charlemagne Chaarlis guddicha jedhamuudhaan akka inni moggaafame jechuudha. Akkasumallee baroota bulchiinsa isaatii keessaa waggaa 46 guutummaa musliimota loluu irratti akka inni dabarsedha jechuudha. Musliimota kanas Speen keessatti lolaa tureera. Saakzonii kan jedhamtu Noorzii keessatti loleera. Avaars and Slaavs kan jedhaman immoo akka istii keessatti yookaan gara bahaa keessatti loleera. Akkasumallee Lombaardii kan jedhaman immoo Italii keessatti lole jechuudha. Kanaaf iyyuu waggoota 46 musliimota loluu irratti dabarse jechuudha. In 800 AD, Pope Leo III crowned Charlemagne Emperor of Romance jedhe jechuudha. Kun immoo egaa Emperor of Roma yookaan bulchiinsa Roomaa godhanii akka Phaaphaasiin kun isa muudanidha jechuudha. Bara 800 AD kana keessattitu Phaaphaasiin Leo sadaffaa kan jedhaman kun bulchiinsa Roomaa isa gonfachiisa yookaas isa gonfanii jechuudha. Akkasumallee Charlemagne also revived Latin learning as means to unify his empire and created local schools jira jechuudha. Egaa Charlemagne kun akkasumas barumsa Laatiin yookaas Laatiin learning kan jennu kana
haaraa kaasee itti fufsiise yookaas rivaayivdi godhe yookaas haaressee impaayera tokkoomsuufis illee akka malaattitu itti fayyadamaa ture jechuudha. Leerniing of laatiin leerniingii kana haaromsuunsaa yookaas rivaayiv gochuunsaa akka mala ittiin impaayera sana tokkummeessan itti fayyadame jechuudha. Akkasumallee manneen barnootaa naannoo yookaas lookaal iskuulii kanneen jedhamanis kiri'eetid godhe yookaas hin uume jechuudha. Together with the church, Charlie Mine spread medieval Christian civilization into northern Europe jedha jechuudha. Waldaa kiristaanaa waliin ta'uudhaanis Chaarlii Maayini qaroomina kiristaanaa bara giddu galeessaa kana gara kaaba Awurooppaatti babal'ise jechuudha. Waldaa wajjin walii galuudhaanitu qaroomina kiristaanaa kana gara kaaba Awurooppaatti babal'isanii. Inni kan biraan after Charlie Mayne's days in 814 AD, his successors struggled for power and in 843 AD the empire broke up into 3 independent kingdoms jedhe jechuudha. Egaa du'a Chaarlii Maayin kan bara 814 kana AD kana boodi jechuudha. Bakka bu'oonni isaa yookaas sakseesarii warri jedhaman kuni aangoodhaaf qabsaa'an yookaas struggled for power jedhe jechuudha. Akkasumas immoo bara 843 keessa yookaas 843 AD kana keessa impaayerri kuni mootummoota walabaa yookaas indipendant kingdamii sadiitti caccaban yookaas qoodaman jechuudha. Erga Chaarlii Maayin kuni du'eetii booddeedha kun jechuun. Inni kan biraan egaa the Frankish or Carolingian Empire also faced new waves of invasions jedhe jechuudha. Inni kan biraan egaa Frankish or Carolingian Empire kan jennu kun akkasumas Firankii yookaan Empire Carolingianii kana dambalii weerara haaraa ni mudate yookaas faced isaan godhe jechuudha. Dambalii waraana haaraa yookaas waves of new invasion kan jedhu kanatu Carolingian Empire kana argate jechuudha. Muslims forces continued to pose a threat to Christian Europe jedhe jechuudha. Kun immoo humnoonni musliimaa yookaas musliim forces kan jennu Awurooppaa qabachuudhaa fi kiristiyaanotaaf balaa ta'uudhuma isaaniitti fufan jechuudha. Continued to be threat for the European Christian of Europe jedha jechuudha. Kiristiyaanota Awurooppaa sanaaf balaa ta'uu isaaniittuma fufan jechuudha. Kanas maaliifitu balaa ta'anii fi Awurooppaa sana qabachuudhaafitu balaa ta'an jechuudha. Inni itti aanu immoo in 911 AD the Norman who belonged to the Vikings from Scandinavia settled in what is now Normandy in northern France and later most of southern Italy jedhe jechuudha. Kun immoo egaa bara 911 AD kana keessa Noormaan kan jedhamu kun yookaas kan kiingota yookaas Vikings warra jennu kana Iskaandinaaviyaa irraa warra dhufan kana kan ibsu yookaas kan biloongid godhu bakka amma Noormaandii jedhamtu keessatu qabate yookaas achi qubate jechuudha. Seetildi ta'e jechuudha naannoo isaa. Risaayid yookaas seetildi ta'e. Isheenis kaaba Faransaayii fi boodarra kibba Xaaliyaanii baay'ee keessas jechuudha. Bakka kana dhufee akka Noormaandii kan jedhamu kun qabatedha jechuudha. Since about 900 AD, the Magyars from Hungary have overrun East Europe and plundered Germany, parts of France and Italy jedhe jechuudha. Egaa Magyars kan jedhamu immoo erga bara 900 AD'ti erga ka'eeti jechuudha. Magyars kan jedhaman kuni Hangarii irraa kan dhufanii overrun godhan yookaas East Awurooppaa kana yookaas Awurooppaa bahaa kanarra overrun yookaas irra darbuudhaanitu plundered Germany jedha jechuudha. Plundered yeroo jedhamu egaa hin saaman jechuudha. Exploitation geggeessan jechuudha. Germany irratti parts of France and Italy kana lachan irratti illee kutaalee Firaansiif kutaalee
Xaaliyaanii irratti kana akkuma kanaa Jarmanii irratti saamicha yookaas pilaandarii kana geggeessan jechuudha. Maagiyaarsi kan jedhaman warra Hangarii irraa dhufan kun jechuudha. Later they were pushed back into Hungary where they became ruling classes jedha jechuudha. Boodarra gara Hangariitti dhiibamuudhaan yookaas pushdi ta'uudhaanitu achitti gartuuwwan bulchiinsaa ta'anii jiru jechuudha. Yookaas ruling kilaasii ta'anii itti fufanii jiru jechuudha. Egaa mata dureen keenya kanuma irratti kan dhaabbatu yommuu ta'u, mee aktivitii kana yoo hojjenne aktivitii 4.1 gaaffii tokkoffaan akkasiidha. How did the fall of Rome affect Western Europe jedha jechuudha. Egaa warri Roomaa kuni kufuun isaanii yookaas feel ta'uun isaanii kuni how akkamittiinitu impaayera yookaas Awurooppaa dhiyaa kana yookaan Western Europe kana akkamittiinitu affect godhe yookaas akkamitti dhiibbaa irratti geggeessa jedha. Egaa akkuma kanaan dura ibsuudhaaf yaallee turre sana kamtu deebii ta'a kan jedhuuf the invasions also destroyed the trade that the Romans established jedhe jechuudha. Egaa invasioniin sun yookaan weerarri suni maal balleesse jenne most cities abandoned jedha jenne kan darbine sun ni jira jechuudha. And much of Byzantium moved to the countryside jenne achitti magaalaan sababa weerara sanaan qabamte irraa kan ka'e Roomaa keessaa namootni baay'een akka isaan baqatanii gara baadiyyaatti deemanidha jechuudha. Yookaas weerarri suni affected or destroyed the trade that the Romans established jedha jechuudha. Egaa Roomaan kuni duraan akkuma laallee qarooma ardii Awurooppaa keessaati jechuudha. Roomaan Awurooppaa keessatti argamti. Western Europein kun immoo daldala Roomaanotaa wajjin waan qabanii fi warri Roomaa daldalli isaanii kun dhabamuunsaa warra Western Europe kana miidheera jechuudha. Kanaaf iyyuu walumaa gala deebiinsaa the invasions also destroyed the trade that the Romans established kan jedhu kana deebinuuf ta'a jechuudha. The second question says how did the Eastern Roman Empire remain strong for a much longer time jedha jechuudha. Egaa garuma walitti akka ibsuudhaaf yaallee impaayera Roomaa baatiif impaayera Roomaa dhiyaa jira jenne warri dhiyaa suni dafanii matu konkwaayer ta'an yookaas hin mo'ataman jenne the eastern part stayed for 1000 years jenne jechuudha. Waggoota 1000 hafanii jiraatan jechuudha. Inni kunis immoo sababni isaa how did jedha jechuudha. Akkamittiinitu Roomaan bahaa yookaas Byzantine impaayeriin remain strong cimtee akkamittiin itti fufte for much longer time yeroo dheeraadhaaf jedha jechuudha. Akkamittiin cimanii akka isaan fufuutti danda'an egaa kan deebinuuf ta'u kamidha yoo jenne East Roman Empire was not geographically opened to the attacks by the Germanic tribe except in the Balkans jenneerra jechuudha. They were richer and have more population, more towns and cities with defensive walls kan jedhu gara olitti ilaallee ture jechuudha. Egaa warri impaayerri Roomaa bahaa kuni defensive wallii magaalota baay'ee qabu. Akkasumallee magaalaa isaan qaban kun immoo defensive wallii yookaas dallaa ittisaa ofirraa qaba jenne jiyoogiraafikaalii immoo opened ta'anii jiran jechuudha lolaafi. Kun immoo maalidha? Akka isaan waggoota 1000 sanaaf itti fufanii takka jiraatan isaan godheera jechuudha. Egaa bara Roomaan dhiyaa kufte sana keessa meeshaan warri Arabaa sun fayyadaman suni dallaa sana miidhuu hin dandeenye. Garuu boodarra warri Otomaan Turkiidha yookaas Otomaan impaarii keessatti warri ilaalaa turre sun immoo warri ilaaluuf jennu warri dhufanii impaayera Roomaa kana jigsanii maal fayyadaman jedha. Kaanoon inda maasket militarii fayyadamuudhaan jigsan jechuudha. Kanaaf iyyuu hamma sanatti hamma meeshaan sun hin oomishaminitti qabatamuu hin dandeenye jechuudha. So walumaa gala they have defensive wall. They have more population than the Western Europe. They have more towns and cities with defensive wall kan jedhu kun egaa sababa isaati jechuudha. The third question, who was Empress Theodora jedha jechuudha. Empress Theodoraan kuni eenyu jedha jechuudha.
Impress Teodoraan kun egaa Justiniyaans waayifiidha jechuudha. Justiniyaan kun immoo impeerarii yookaas bulchaa impaayera Roomaa bahaa kana ture jechuudha. Baayizantiin impaayerii kan hoogganu Justiniyaanidha. Haati manaasaa immoo Teodoraa jedhamti jechuudha. Isheen egaa akkuma kana maal turte jechuudha. Impress Teodoraa was Justiniyaans wife. Haadha manaa Justiniyaaniiti. Advaayisariidha yookaas gorsituudha. Akkasumallee co-ruler jedhamti and contributed to the greatness of the Byzantine Empire. Yookaas guddina yookaas sadarkaa olaanaa irra gahuu impaayera Baayizantiniif illee gumaacha gooteetti jechuudha dubartiin kuni. Kanaafiyyuu seenaa Baayizantiin impaayerii kana keessatti dubartii baay'ee beekamtuun kunis Impress Teodoraa jedhamti jechuudha. The fourth question inni arfaffaarra jiru kun egaa to which empire did the Carolingian dynasty belong jedha jechuudha. Mootiin Kaarolingiyaanii kuni impaayera kamiin ibsa yookaas kam biloongi godha jedha jechuudha. Kana egaa amma gara olitti ibsuudhaaf akkuma yaalle Frankish Empire or Carolingian Empire kan jedhamu kanadha jechuudha. Kanuma ibsa jechuudha. Thank you for listening me. We will come back